تاج كان فينا جاء بقى جرات الأورمو بقى نمني جروني دبتا هنوسو نمني جرو وان جرو را دبتا نمني وان غاري غلوف وهم شوفت واني غاري غلوف وقا الدنيا تنرادي ما كوان غاري يادا تموفي تناف وراه هدو واي أورمو تروان غاري نوغو دي يرو هنده خبجا في جالنا يادا نايتشو garuu wanni nama gaddisiisu hedduutu gabbahaa jira. Oromoon gaafa kalee qabsoo godhu qabsoo keessaafu fincila diddaa gabrummaa ijoolleen teenya dhiiga ganneexxee lafeesii caccabsite. Oromoon gaafi qabaa gaafiin Oromoo haa deebitu. Daangaan keenya kabajamuu biyyoonni keenya kanurraa saamame hanurraa deebi'uudha. Waraabessa afaanii bahee qeeransa afaan seenee jechuudha. Qeeransa lafee waliin nama alanfatu afaan seenee jechuudha. TPLF harkaa baheeti ilmaan TPLF guddifte harka seenee jechuudha. Wanni Oromoodha. Kaleessa gaafa TPLF biyya san bulchuu ture EPRDF OPDO dabalatee jechuudha. Oromoon haala akkam keessa akka ture ni beeyna. Haala akkam keessa akka jiraachaa tures ni beeyna. bara itti ilmiyoo waraana bilisummaa Oromoote abbaanii fi ilmi nagaan jiraatan ture. Garuu barra irri jirru bara ilmi tokko yoo mootummaa kanaan morme yoo inni nu mootummaa ta'e haadhaa fi abbaa shanan keessa dhufne jechuun keessa as deemaa dhufne. Baroota OPDO dur baroota abbaan duulaafaa turan haga xiqqaa onni dhawatu Oromummaa tokko ni garsiisu. Gaafa warri Saawuz warri Gumuuz dhiha Oromiyaa irratti waan tokko hojjechaa turan hojii suukanneessaa abbaan duulaafaan nyaaphuma san wayyaanuma san afaan taa'anii deebisaa turanii jechuudha Oromoorraa. Ilmi namaa kun onni dhawata dhibballee qabaachuu baate parsantii 50 numa ture jechuudha. Bara Alamaayyoo Atoomsaa seenaa Alamaayyoo Atoomsaa hojjete keessattis Alamaayyoon akkamitti du'e maal hojjetee ni beeyna. Gakkoottu bara jarri arra dhiiga Oromootiin naggadu jiran kun dhufan lamma magarsaa maal akka godhaa turee fi maaliif akka lamman karaa sanirraa maqees ni beeyna. Xiqqoon Oromummaatii fi Oromummaan dhaadachuu waan eegaleef murni amma qabalee fi gandaan wal jaare kun hojii ala godhanii jechuudha. Maaliif qaamni amma biyya tana bulchutun kun tokko qaama jibbanna Oromummaa qabu. Fedhu dhiigaan Oromoota fedhuu fi dhiigaan waan fedheeta arrakkootii yaamiti. Garuu jibbanne insaan Oromoof qaban arra waan daangaalee Oromiyaarra deemu kana cufaatu ragaadha jechuudha. Kana maaliifin jechuu barbaade. Viidiyooleen suukanneessaan naannawa cinaasanii bahaa jiran. Naannawa baha biiftuutii bahaa jiran. Abbootiin keenya hafiiguu hin dandeenye shiftoota Soomaalii Mustafeen ergeen ajjeefamaa jiran. Mataa keessa dhawanii ilma abbaan akkana godhe ilma akkana godhe lafarra shorroo isaa jedhanii hoggaa shorreessan agarraa jechuudha. Faannoon Soomaalii jechuudha. Faannoo tani eenyu abbaan isaanii abbaan eenyu enne faannoo amma daangaa mi weerariinsa lafaa seentan abbaan isaanii tokko jeneraala jechuun ka daangaa tiisu nage ummata isaanii tiisu jechuudha. Garuu jeneraalonni Oromoodha arra warri daangaarratti Oromoo ficcisiisaa jiru warra jeneraalota Oromoo ifiin jedhan hattoota cubbamtoota warra waan nyaatu malee waan yaaduun qabne warra fageessee hin laalle warra akka Geetaachoo Guddinaa Birhaanuu Juulaafaatu Oromoo ficcisiisaa jira jechuudha. Asii naannawa Amaaraatiin Wallagga bahaatti Amaara ganneqaa kaaba Shaggar Ona Salaaleetiin faannoo asneqaa shiftoota Soomaalii Ogaadeniif shiftoota Isaa asneqaa ka Oromoo ficcisiisu jiru jara kanaa jechuudha. Jarri kun tokko miliyooneroota ergamtoota namicha masaraa taa'uuti isaan Oromoo yoo dhumtee duguugamte dhimman qabanii jechuudha. Nagganni kun eessaa deemu jira nagganni kun tokko Jabuutirraa deemu jira. Lamada maallaqumaas federaalli isteetiidhaaf baasa ja'an sanuma fuudhee Oromoodhaan ficcisiisaa jiranii jechuudha. Kanaaf lolli kun mootummaa Soomaalii kana godhu jira Ogaadeni kana godhu jira miti Ogaaden dandeettiitti kana gootu hin qabdu anaatu isinii hima anaa jala muree isinii hima
Ogaden gaafa lola Ziyaad Barre harka dhibbarraa 40 warri lola san seena gaggeessaa ture Ogaden turan. Akkamitti ka deebi'anii isin beekanii jechuudha. Lola arra deemaa jiru baha biiftuuti irratti Geetaachoo Guddinaatii fi Abiyyi Ahmedii gaggeessu jira. Oromiyaa baha irratti. Dhugaan jiru kana jechuudha. Dhugaan jiru kana. Namichi itti dahninnati yookaan dameetikaa naannawa Gursum eenyu inni dhalataa Soomaalii an Oromoodha jechi ta'a obboleettiinsaa bulchiinsa kililii shanii keessa teessi warri Oromoo sarkilii keessa galfatee fixaa jiru warra kanaa jechuudha. Arraga amma duratti jarri kun qaban Oromoo qaama saalaarraa muran isin garsiisan. Oromoo ajjeesanii lafarra shorroysanii isin garsiisan. Arra manguddoo Oromoo gubbaa dhaabbatee rasaasa mataa facaase miila haadaanidhanii shorra isaa waliin jechaa turanii jechuudha. Akkamitti Oromummaa waliin himachuu deemna? Akkamitti nuti Oromoodhaa waliin jechuu deemna? Baabiiftuu keessa jeneraali tokkolleen hin jiru. Akka silaa Haayiluu Gonfaatti gaangistaroota jaarratee waa godhu tokkolleen hin jiru jechuudha. Garuu Geetaachoo Guddataa namni jedhamu kun namni garaansa akka dubartii baatii 7 if dura beekun dhiha Oromiyaa irratti dirooniidhaan xayyaaraan lafaan Oromoota macca akkam akka godhe agarree jechuudha. Arra baha biiftuutiif hadooddii qabaata. Baha biiftuu irratti Oromoonni horteen naannawa sanii yoo aragaman generaalonni maqaa Oromoo dhawatee tattaa'u kun they don't really care. Hanga miliyoona isaanii gubboo fudhatanitti hanga miliyoonora ta'anii deemanitti haga maalleeyni akka fedhe kennamuufitti maaliif hin dubbanne beektu waan saamu jira waan beekaniif dubbachuu hin dandeenye jechuudha. Namni tokko arra barreesse hogganoonni baha biiftuu kun dubartoonni kun eessa jiranii jee. Dubartoonni kun xiqqoo boodaa'u Harargee keessa 8 fi qarmaa hidhatanii deemuu hin danda'an. Because warra isaan tolfatee achi kaayyateetu ittiin dhiifne ka waan kanaaf dubbatanii jechuudha. Garuu dhugaa tokkootu jira. Ilmi namaa yoo lubbuu isaa tana ummata isaatiif kannee bade Rabbi birattillee ilma namaa birattillee faarfamaadha jechuudha. Sababni isaa cubbuun fudhanne roorroo saba isaan fudhanne jechuudha. Jireenya guyyaa 2 miliyoonora taatanii jiraataniif saba Oromoo lafarraa balleessuudhaaf murteeffattan jechuudha. You know what? Oromoo mootonni isin duraatu balleessuu dadhabe. Mootonni isin dura mootii ja'anuu ummanni hoggaa inni karaa deeme gabbu'ee lafa sujuuduufu Oromoo balleessuu dadhabe jechuudha. Hin badu sabni kun. Isiniitu badaa jechuudha. Isinii bada. Koroneela jeneraala gaafa ummanni isaa akkana dhumu taa'ee laalu hoflu amma Rabbii hubatee Geetaachoo Guddinaati Biraanuu Juulaa ajjecha shiftoota warra Ogaaden kanatti arganii ummataan ficcisiisaa jiran harka marataniiti TVdhaan laalanii hoflaa jiran amma. Maaliif? Dhandhacha isaan. Dhandhacha jechuudha. Fooniif hin naane jechuudha. Fooniif hin naane foon waliif hin hadoonne dhangaa dabar gaafa Walloo keessatti kasi dirooniin bakka meeqa dhooytan. Dhiigni Oromummaatiif hidda Oromoo heddeedhoota silaa qabaattanii gaafa sadooddanii bar. Namni tokko Oromoo ta'e qofaaf Oromoof hin hadoodu. Namummaan itti dhagahamuu qaba. Eenyummaan ilma namaa itti dhagahamuu qaba. Garuu isin eenyummaan keessan garaa keessan guutuu fi miliyoonara ol guurrachuudha. Amma akka diboottiitti gabbattanii miti. Warruma arra fixu jirtan kanaatu akka sangaatti isin qaqqaluu ta'a. Yaa bada sangootti nyaachuu malee hojjechuu hin beeyne. Warra dhiigni Oromoo dhangala'uu baate ka oolee buluun seene. Warra abbaan Oromoo yoo sablate malee ka gammaduun seene. Warra haati Oromoo yoo booche malee waan biraan seene jechuudha. Amma isin faadha namni jeneraala jee qabatee taa'anii cumaa wal gahe. Amma akkamumattu maquma jeneraalaa kun akkamitti isiniif kanname? Akkam isiniif kanname maqaan jeneraala jedhu kun? Isinuu cubbamtoota, isinuu hattoota, isinuu dhiiga gannayxoota.
isinu waslaatota waan nyaatan malee waan dhuydan malee hin beeytanii nagee ummata keessanii eeguudhaaf dandeettii sanuu qabdanii generaalummaan keessan ittiin Oromoo fixu ittiin namicha kiiloo 4tiif masaraasaa eegu ittiin abbootii gadaa fixu kanumaa jechuudha. Namichi tokko jira mas taguuga ambulcha Oromiyaati jo taguuga ambulcha Oromiyaati ja taguuga kasaa kana warri keenya dur muuze itti neqeeti gubbaa faltiidhaan ukkaamsaa jechuudha. Taguuga kana namicha Oromiyaan bulcha jedhu isaaf Oromiyaan naannoo masaasani maaliif gaangistaroota gandaa jaarrate yoo tokko waajee shuguxiif kiishaa fudhatanii namatti ol dhawanii durriyyeen hiikaa biyyaan beeyne biyya wajji qabnaan beeyne biyya waliin qabnaan beeyne wajji dhalanneen beeyne warri waan nyaatu malee waan biraan beeyne homelessonni biyya alaatii galanii most of them are homeless. Warra ala kanatti ilmaan saanii guddisuu dadhabe ka ilmaan saanii fuudistaan biyya jalaa hin beeyin ka ilmaan saanii gargaarsa mootummaa jalaa hin beeyin arra biyya dhaqaniiti shuguxii baafatanii sabboontootaan sodaachisuu yaalanii jechuudha. Hoomlesoonni Ameerikaa fi Hoolaand irraa galee jechuudha. Warra biyya ambaa keessa dalagatee dafqa saanii nyaate fakkii ta'uu hin danda'in. Anta isi wajji dubbattu tun guyyaa tokkoof mootummaan biyya keessa jiru taajameen beekoo mootummaan na haajame malee gibira kafaluuf. Guyyaa tokko mootummaa biraa dhaqee qarshii mootummaa nyaadheen beeku. Guyyaa tokko ilmaan kiyya sadaqaa mootummaatiin guddiseen beeku. Guyyaa tokko ilmaan kiyya meedikaala mootummaatiin guddiseen beeku. Akkana xab godhee nama jiraachaa ture jechuudha. Tanaafin sagalee ol baasee dubbadhaa jechuudha. Akka keessanii biyya galee lafa haga fuula adurree yookaan hanga fuula basoosan fudhadhee ummata kiyyarra ficcisiisaan jiru jechuudha. Yaa itti gaafatamaan poolisa federaalaa hattuu naggaadee lafaa jechuudha. Akka Dammallaash Gabra Mikaa'el mataaf ajaja poolisa federaalaati. Garuu hannaani maqaansaa lafa dirreedhaa lafa hiyyeeyyirra buqaasan keessa jira jechuudha. Isaa fi gaazexeessonni hoomlesoonni lubbuu isaanii dadhabanii galanii mootummaa kana jalaa biddeena muraa tokko nyaachuudhaaf ganama galgala mootummaa faarsan. Maaltu faaruu fide? Maaliif waan paralyzed ta'aniif waan dalagatiin jiraachuu hin dandeenyeef dhiiga uummata Oromoo gannaqaa faarsanii jiraatanii jechuudha. Biddeena guyyaa tokko faaruu nyaadhee buluurra sakandii takka dhugaa Oromoo dubbadhee beelaan du'uudhaan filadhaa jechuudha. Yaa bada gadhoota biyya faranjii keessattuu jiraachuu dadhabe. Warra takka biyya faranjiitti wal fara jalaan bahin. Warra ilmaan keessan child support kafaluu dadhabee galeedha. Maqaa keessan tokkoon keessan wal beeynaa jechuudha. Arra dhiiree fi jetteeti miidiyaa biyya isaanii irra teesse arraba nama haqachuu barbaaddaa jechuudha. Lafa hiyyeessaa irraa fudhattee lafa hiyyeessaa maqaan kee keessa jiru. Ba'aa uummata Oromoo taatan. Kanaaf ammallee kaniin jo ajjechaan baha biiftuu irra deemu jirtu. Ajjechaan ona jaarsoo irra deemaa jirtu. Saamamiinsi lafaa ka deemaa jiru. Naggada kotorobandii mootummaan Abiy Ahmed namichi finja'uu fi generaalonni isaa yakka kana isaaniitu baha biiftuu irra gaggeessaa jira. Mustafeen humna qabaateetii miti. Shiftoonni Ogaadeen humna qabaataniitii miti. Green lightiin bakka irraa kan namte qabdi jechuudha. Amma mee generaalota baktii kana maaliin yaadanne yoo isaan du'an? Bara dargiitillee generaalota du'an san way barbakka kanaatti weerartuu Somaalee dhawe barbakka kanaa daangaa kabachiiseen kanneen warra garaan keessi cumaa kana akka Geetaachoo Guddataatiif akka Biraanuu Juulaa kana maaliin yaadachuu ta'a Oromoon? Warra lafa gurgure warra saba gane warra biyya gane warra daangaa maallaqaan sharafate enne yaadachuu deemna jechuudha. Kagaraa nama nyaatu maqaan isaanii maqaa Oromoo wanni isaan godhan waan farra Oromooti jechuudha. Taantaatu tagartee Oromiyaan bulcheetu takka shimeetuun qabrii haadhasiiti babbaa isaaniitu gurgurachaa jiran. Lafti tuulama baabbush hutte hin jirtu. Taan Dubaay fudhate
kan fudhate waan biraa dhabanii qabrii warri isaaniitti awwaalame gurgurachaa jiran. Lafti gammaaf ta'eenyu lafa bahaa tana baha biiftuuti. Lafti Baalee kuttee duuzi gurra isin calaw. Lafti haftetam imma lafa baha biiftuuti. Baha biiftuu weerartoota kililii shaniitiin cabsuun dhihoo Oromiyaa weerartoota faannootiin cabsuun sagantaa namichi Marataan biyya amma ja'anii fi jeneraal Geetaachoo Guddataati Biraanuu Juulaa lafa kaayyatanii jechuudha. Ani guyyaa tokko dhugaa Oromoo dubbadde addunyaa tanarraa galu. Nama dhugaa Oromoo nyaatee bara 5 jiraatu nan godhin. Nama dhugaa Oromoo dubbate sakandii takka jiraachuudhaan filadhaa jechuudha addunyaa tanarratti. Maaliif sabni Oromoo ja'anni jiraata. Angaruu namni ni du'al duraa fi duuba. Dhugaa Oromoo ukkaamsee deemuun barbaadu. Garuu Generaaltichi Geetaachoo Guddataa faan dhugaa Oromoo liqimsanii dhiiga Oromoo dhuganii garaan baasanii lafa Oromoo gurguratanii baankii guuttatanii jireenya hagam takka jiraatta. Mee isiniin gaafadha. Generaalota Oromoo wanni ifiin jettu kolkoleen biyya keessaa tun hagam takka addunyaa tanarra jiraattan. Ilmi namaa addunyaa tanarra jiraachuuf sagantaan baafatu. Haguma Rabbiin isa jiraachisa jiraata. Garuu ummata Oromoo akkana gootanii hangam jiraachuu deemtan. Barqeeroon Oromoodha kakalee mooraa wayyaanee keessaa isin baase. Gariin keessan kophee wayyaanee dhiqaa turtan. Gariin keessan jaakeeta wayyaaneetiif deemaa turtan. Bar dhiiga isaaniiti isin fide malee gootummaa fi dhiirummaa isin itti loltanii asin dhuftan hin qabdanii bar. Akkasin ni beeytanii. Wayyaanee akkasi funyaan ol qabdee ana malee Rabbiin hin jiru ette dargaggeessinii fi shamarran Oromoo funyaan lafa gadhaabanii achi baasanii bar. Akkasin ni beeytu. Ansilaan generaalota Oromoo wahuma generaala jee maqaa Oromootiin achi keessa jiru san silaan isin tahe haada fidhaweetiin bishaan dheengadda eebiftan san bishaan murmur achi keessa if gad darbasida jiraachuudhaan hin malleessin. Isin warra dhiiga haadha teessanii gurguratuudha. Isin warra lafee abbootii teessanii gurguratuudha. Isin warra dhiiga Oromootiin borcee baasuudha. Kanaaf kagaraa nama gubu ajjechaan warri kililii shanii qaceelfama jiran generaalota kanaatiin fudhatanii naannawa cin'asanirra gaggeessaa jiran kana caala hammachuu deema quba qabaadhaa Oromoo. Kana caala hammachuu deema. Oromoon bahaa ilmaan afran qalloo akka ilmaan Falastiinitti isin baha Oromiyaa keessatti lafa hanga siinii takkarra isin kaayanii yoo achi warri nyaata addunyaa namaa ergu samiirraa isinii gadi hin daddarbine maal naan jettan jaa. Because isin balleessuudhaaf qaama sadiitu isinirra walii galee jira. Qaama mootummaa Jabuutii Usmaa'ilu Margeelle namicha baalagee dubartii gurgurachaa ba'e kana mootummaa naannoo kililii shanii kaja'u kana mootummaa Abiyyi Ahmadiin ka generaalota Geetaachoo Guddataa maqaa jedhuun gaggeeffamu. Geetaachoon maqaa warraati Guddataa maqaa kanaan nama raree malee waan biraatii miti. Ka maqaa Guddataa qabaatee Oromoo xiqqeessuuf fi balleessuuf ganamaa galgal hojjetu jechuudha. Dhumti keessan hin bareedu. Dhumti keessan bareeduuf hin taa'u. Dhuma keessan waliin agarra. Kanaaf abbootii teenya ta'arra akkasitti liyyuu hayliin mataa keessa dhooytee Abii akkana godhu shorra isaa ja'an san isin warra jannataati. Rabbiin rahmata isiniif haa godhu. Du'e ka isin ajjeesee fi ka isin ajjeesitu jiru malee isin haqa keessan irra dhumtan. Namni haqa isaarra du'e shahiida. Namni daangaa isaarra du'e shahiida. Ammallee beekaa Oromoo. Jarri warra Isaa fi Ogaadeen baanan kun yoo isin dura okay. Ammallee dhaadannoon isaanii galgala kana haga gaara mul'ataatii miti. Kana ka godhu jiru isaanii miti. Mootii 7 kiiloo 4 taa'uu jechuudha.